يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. Suuraan Suuratul Bayyinaadha jaamti, madaniyyaadha, biyya Madiinaa buute. Wa aayaatuhaa samaanin, aayanni siidhaa saddeeti. Suuratul Bayyinaa jaaniin, Suuratul Munfakkiinaa ni jaaniin, Suuratul Qiyaamaas ni jaaniin, Suuratul Bariyyaas ma jaaniin, tafsiira hedduu keessatti odeeffamti jee. بسم الله الرحمن الرحيم. قولوا بسم الله الرحمن الرحيم لتستعينوا به ولتتبركوا جچودا يا. يكن الذين كفروا. لم يكن jennaan waan taane jeeni. الذين كفروا jennaan warri qaalii Rabbii didan taane jeeni. من أهل الكتاب jechuun warri qaalii Rabbii dide sun mujmal jira. Tafsiilaan sinii himnaa jechuudha bar. الذين كفروا jennaan ahlul kitaabis keessa jira. Mushriktoonnis keessa jira. Yahudaan keessa jirti, Nasaaraan, ahlul kitaab Yahudaa fi Nasaaraadhaan duraanu. Mushriktoonni kulli nama waan Rabbi sharraqsiisuuti jechuudha. Hajara ha sharraqsiisus, ha shajara sharraqsiisus, ha waliyyii sharraqsiisus, ha gartee maantana Ciisaa sharraqsiisus, ha Uzeyri sharraqsiisus. Kulliin Laatii fi Uzzaa, sheeyyaquus, walaa yaquuqa walaa yaquusa wa yacuuqa wa nasraas, warri Sheekh Nasri Rabbi sharraqsiisus hundinuu jee achuma keessa jira jechuudha jaamoo. من أهل الكتاب jee bayaana godhe gaaboo warra gartee kitaaba irraa ala ta'anii jee duuba. والمشركين منفكين. والمشركين mushriktoota irraa ala ta'anii jeeni. Ahlul kitaabii Yahudaa fi Nasaaraadhaan beeytaga. Mushriktoonni abadatul asnaam ilaal, warra siidaa gabbaru laal. Ayyaadha hin deemne je, لم يكن hin taane je. Ayyaadha khabarri لم يكنidha maali jechuudha? منفكين jechuudha. لم يكن hin taane، منفكين deemoon taane je. حتى تأتيهم. Maalirraa deemoon taa'ini? عما هم عليه من الشرك jechuu bara. Waan irra jiran sanirraa, shirkii irra jiran sanirraa kadeeman hin taane jechuudha yaa obboleessoo. Sanirraa hin deeman jee duuba. من أهل الكتاب irraa haala ta'aniin moola. Ayyaadha وقسم الكافرين إلى صنفين: أهل كتاب ومشركين. Tokko أهل الكتاب kunoo mushriktoota. وذكر المشركين باسم الفاعل، mushriktoota اسم الفاعل jee, اسم الفاعل dubbate. لأنهم ولدوا على عبادة الأوثان، waan sanama gabbaraa dhalatanii jecha maquma hojii isaanii kanaa hojiidha. Abaluu abaluun hin jirtu. أهل الكتاب jeen hin jira kaan kana. والمشركين jeen maaliif jennaan sanamumarra dhalatanii, sanamumarra guddatanii, sanamarra fuudhanii, sanamarra dhalu jiranii. Tanaaf mushrikiina jee maqaa hojii isaanii baaseef. Mushriktoota jeen warra shirkiin isaanii daa'im taate jechuudha, itti dhalatanii, itti fuudhanii, itti horan, osuma shirkii irra tatta'anii jechuudha. وأهل الكتاب يهودا ونصارى، والمشركون عبدة الأوثان من العرب. وكان الكفار من الفريقين يقولون قبل المبعث، kuffaarri garee lama laal, garee lachuutu يقولون قبل المبعث، odoo nabiin hin argamin kayyaan لا ننفك عما نحن فيه من ديننا jaaniin, hanga gartee nabiin nu keessa argamu diin keenya karra jiru kana gaduman dhiibnu irratti duuna jaanii. حتى يبعث النبي الذي هو في التوراة والإنجيل، hanga nabiin Tooraatii fi Injiil keessa jiru san dhufuu jaan. Ayaana حتى تأتيهم البينة، hanga hujjaan zaahiraa Nabi Muhammad jechuu itti dhufutti waan itti jiran sanirraa deemuun taane jeoo. Eega wanni eega hujjaan zaahiraatti dhufe hoo, eegasoo eegas bakka lamatti adda ba'anii jee. فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب. أوتوا الكتاب anis bakka lamatti dabee jechuudha. Kun kufrii irratti dideeti, kun imaana qabatee jeoo. وما تفرق waa addaan hin baane, afitti gad dhufu jira. حتى تأتيهم، hanga isaanii dhuftutti jeene laal gaamma. لم يكن hin taane jechuudha jeebo. الذين كفروا، warri qaalii Rabbii diden taane. Eenyuu fi eenyu isaan sun? من أهل الكتاب، warra Yahudaa Nasaaraarraa haala ta'aniin qabigaa. والمشركين. Mushriktoota bareentuma Arabaarraa haala tahaniin lama mire jarri kun lachuutu jechuun keessi isaanii hedduudha beekigaa. Ahlul kitaabis nam lamaaf jalaa qaba mushriktoonni kullii nama rabbi sharraqsiisuuti. Haya munfakkiina deemoon taane jeeni ammaa huma leeyi mina shirki waan irra jiran shirkii san garte irraa deemoon taane irruma tattaa'aa jiranii qabiga. Takka irraa hin deemne jechuudha. Haya eega gaafa dur qaban gaafa Ismaa'il biraa du'e booda haa shirkiin gartee qabatan booda shirkii isaanii irraa hin deemne jeewoo. Warri Yahudii Nasaaraatiin shirkii eega Iisaa fi Muusaan biraa kutan qabatan booda irraa hin deemne hamma yoomitti hattaa taatee yawmul bayyinatu jeeni hamma gartee Hujjaan zaahiraa isaanit dhufutti jeeni sun Muhammad egaa rasuula Rabbiiti jechuudha. Quraanni hanga isaanit dhufutti hin deemne jeewo. Bayyinaan sun maali eenyu jennaan rasuulun ergamaan hangatti dhufutti jeeni badala min Allaahi Allah irraa ammatti dhufutti jeeni bayyinaan san irraa bayyinummaan sunuu rasuulun min Allaahi dhaaban rasuula Rabbi irraa ta'e sani. Hanga sitti irraa hin deemne eegas booda hoo. رسول من الله يرجمان رب الرات يتلو قرأ صحفا كتابا مطهرة قل تات من الباطل باطل الرا فيها كتابا سن كيسا غجر كتب أحكام كتبمتو تاتي قيمة قجلتو دريرتو جي ولا لما Aya faminhum tole faminhum man aamana jeeni hanga achitti dhufutti hin deemne eegatti dhufe hoo faminhum man aamana wa minhum man kafara isaan irraa nama amanee jira isaan irraa warra kafree jira jeewoo ayaadha. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب كانوا قد جعلوا ديانا ميقاتا لاجتماع الكلمة والاتفاق على الحق فجعلوا ميقاتا للانفكاك والافتراق duraan baallama godhatanii turan jarri kun laal gaafni tokko taanu toohiida irratti gaafa ergamaan tooraatii fi injiil keessa dubbatamu san nu dhufe jechuu jiran waan tana inni sun dhufnaan Silaa masdara tawhiidaa godhatanii masdara tafarruqaa godhatan isaan jechuudha. Burqaa adda baba'iinsaa godhatan nabi. Silaa immoo walitti qabamuudhaa mire gaafa inni dhufe sun tokko taane jechuudha jirani. Inni dhufnaan adda faca'anii hojii booda ranuutu. Faminhum man amana waminhum man kafara ta'an jeemoo. Mushriktoonni kana mudatan jeeyyaa. Ayya. Diriirtuu hataate mustaqiimatun jechuudha. Aya. Wamaa tafarraqa waa addaan hin baane allaziina uutul kitaaba jarri kitaaba kanname sun waa addaan hin baane jeeni. Illaa min ba'di maa jaa'atuhum eega isaaniif dhufte malee jeeni albayyinaatu. Albayyinatu hujjaan zaahiraa Qur'aanni Nabi Muhammadiin eegatti dhufe malee jeewa. وما أمروا إلا ليعبدوا الله Wamaa umiruu jennaan silaa kitaaba isaanii santiitu kana tahaa ja'aani jennee laalla. Wamaa umiruu isaan waan ajajamne jee fi kitaabiin kitaaba isaanii Tooraatii fi Injiil san keessatti illee jee. إلا ليعبدوا الله Illaa liyaabudullaa akka Rabbi gabbarani malee hin ajajamne. مخلصين له الدين Mukhlisiina qulqulleessa haala ta'aniin lahu rafi isaaf addiina ibaadaa mina shirki shirki irraa jeeoo. حنفاء Hunafaa'a shirki irraa maqoo haala ta'aniin. ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة ويقيموا الصلاة صلاة gad dhaabuun malee waan ajajamne ruknii fi arkaanaa fi sharxii isaatiin. ويؤتوا الزكاة زكاة kennuun malee waan ajajamne jeeoo. ذلك دين القيمة وذلك sun diinul qayyimati diin diriiraadha jeeoo. إن الذين كفروا من أهل الكتاب إن الذين كفروا warri gartee maan tana rabbi kafran sun hareefu dubbatamee dabre san moo birooti. Aya mahalliin gartee honkoo isaaniitii fi jazaa milkii isaanii bakka tana seenuu deema laal. Amma reefu isaan dubbatee amma waan as booda isaan mudatu taa'a dubbachuu deema. Jazaan jara reefuun tanaa الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين سن reefuun tan isaa isaanii dubbate har'a jazaan isaanii jechuudha. إن الذين كفروا warri rabbi kafre من أهل الكتاب جماعة يهودا نصارى سنرا والمشركين. Warra bareentuma Arabaa ka dursan irraa ka shirkii malee hin beeyne san ka shirkii irra dhalatee shirkii irra fuudhee shirkii irratti hore san. Kuno fi naari jahannama kuno wajiija jahannam keessa ta'oodha khaalidiina du'an qabnuu dulluman qabnuu ka yaadan haala ta'aniin fiihaa jahannam keessatti. Ulaa'ika jarri sanum isaan sharrul bariyyati aboo badoo khalqiidhaati jee badoo khalqiidhaa jee waa kunoo ayaadha. إن الذين آمنوا bakka lamatti adda baafni فمنهم من آمن ومنهم من كفر jenneemi من كفر أنت نامي dalagaan isaanii ayaadha. إن الذين آمنوا من آمن san warri amane وعملوا الصالحات warri gaarii dalagan san أولئك jarri san هم isaanuma qofaatu خير البرية irra caalaa khalqiiti jeeboo. جزاؤهم عند ربهم جزاؤهم galanni isaanii عند ربهم rabbi isaanii biratti جنات عدن جنات عدن jannata qubsumaati jeeboo. تحتها الأنهار تجري ka olii gayyaatu من تحتها jala qallaaleesiidha الأنهار lagni hedduun jeeboo. خالدين فيها أبدا خالدين فيها keessa zalaalama haala ta'aniin أبدا zamana ammatti dhumuu hin qabne jeeboo. رضي الله أبد jechuun zamana hangatti dhumuu hin qabne jechuudha. رضي الله عنهم rabbiin xaa'aa isaanii irraa jaalate ورضوا عنه isaanilleen sawaaba irraa jaalatan jeeboo. ذلك لمن خشي ربه ذلك sun لمن خشي nama sodaateefi ربه iqaaba isaa nama sodaateefi ربه jechuun ciqaaba rabbii ciqaabaa qixaaxa rabbii isaa nama sodaateefi jeeboo. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم jalqabni maqaa rabbii rahmata namaa godhaa ta'eeti. إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت yoggaa garatee sossoofamte suuraan suuraa madaniyyaadha jedhaniin aayanni siidhaa 8. بسم الله الرحمن الرحيم jalqabni maqaa rabbii rahmata namaa godhaa ta'eeti. إذا زلزلت الأرض jechiin yoggaa sossoofamtee jee qiyaamaadhaaf زلزالها sosocho'uu siidhaa yoggaa sochoote. وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض jechiin hoggaa ol harte أثقالها ba'aa isiidha nama keessatti dhume faa hoggaa ol harte. وقال الإنسان ما وقال inni hoggaa jee الإنسان hammi rabbi kafre ما لها maalumaa isii sabatee kana dhudhattee tokkolleen dudee haa gisee tana takka dhumtee ol kaaftii lafarra. Awwaalamiin hoggaan Ah. yookaan dhuman. Eh? Namni awwaalin qaba kalolaatti dhuman. Sana ruumatti deebisa haayee. Eh. تزلزلت من شدة صوت إسرافيل جيني طول في وقت الزلزلة قولان قول الأكثرين أنها في الدنيا وهي من أشراط الساعة mallattoo qiyaamaati والثاني أنها زلزلة يوم القيامة sosochii garatee guyyaa qiyaamaati jaan gariini gariin addunyummaa irratti jaan duubai آية. يومئذ تحدث أخبارها يومئذ guyyaa san تحدث jennaan ni haasoyti jechiin أخبارها oduu siidhaa ni haasoyti jee duuba. بأن ربك أوحى لها بأن ربك waan rabbiin kee أوحى لها isiidhatti waayii godheef beeksisa godheef jechuudha. يومئذ يصدر الناس يومئذ guyyaa san يصدر الناس namni ni يصدر يومئذ guyyaa san يصدر الناس jeewo namni gartee maanta ni deeffama. يصدر الناس namni ni dhufa من موقف الحساب bakka qorannaa sanii deebi'a. أشتاتا أشتاتا jennaani ni deebi'a jettus ni taati. يصدر الناس namni ni deebi'a iddoo qorannaa sanii أشتاتا jennaani aya murna murna ta'ee deebi'a jeewoo. فآخذ ذات اليمين kun mirga goraa gara jannataati وآخذ kun goraa ذات الشمال gara bitaa إلى النار ibiddatti. ليروا أعمالهم ليروا akka harkaniif أعمالهم jechuun جزاء أعمالهم galata dalagaa isaanii karkataniif jeewoo. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا Kanaafuu فمن يعمل namni dalagate مثقال ذرة hamma mixii takka خيرا waan gaarii يره sawaaba isaanii harka jazaa sawaaba siidha. ومن يعمل namni dalagate مثقال ذرة hamma mixii takka شرا شرا sharrii namni dalage يره يرى جزاءه. Jazaa siidhaanuma arka yara jazaa'ahu jechuudha yoo. بسم الله الرحمن الرحيم. قولوا بسم الله الرحمن الرحيم لتستعينوا به ولتتبركوا جاوا. والعاديات ضبحا. Suuraan suuratul aadiyaati jaamti makkiyyaadha aayanni sii 11. Wal aadiyaati jennaan faradoo gartee hunoo fiidduu taateen kakadhe jeeyaa dabahan hafuura darbaadha jeeyoo. الموريات قدحا. Faradoo oggaa duultu uriituun kakadhe jechuudha. Babahan hafuura darbaadha jelaan jecha aayaa. الموريات قدحا. Falmuuriyaati faradoo qabsiiftuu taateen kakadhe bihawaafirihaa kottee siitiin qadahan billiqaa jeeboo. المغيرات. Billiqaa ta qabsiiftu jeeboo laan. Falmuuriyaati faradoo kotteedhaan qabsiiftuu taateen kakadhe oggaa deemtu qadahan billiqaa jeeboo. Billiqaan beektu kun shakam dhagaa gooti biddiqa jala fallaq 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 jeeboo. Billiqaa jedhaniin dhagaa xixiqqaa shakaa keessa jiru. Hashawwaa malee lafa gurraattii keessa hin jiru beeku. المغيرات قدحا. Falmughiiraati jennaaniin faradoo girgireessituu taateen kakadhe suba yeroo bariisaadha alal aduwwi adawwii irratti jeemoo. Falmughiiraati faradoo adawwii girgireessituu taateen kakadhe suba yeroo bariisaadha jee lolli akkaan tolu gowwaa bariisaa sanii jeemoo. فأثرن به نقعا. فأثرن خخاصا به مكان عدوي سنتي نقعا dhukkee gartee jabduu kakaasan jee duuba laal dhukkeetti kaasan jee kakaasan faasarna bihi naqa'an bakka sani ka dhukkee kaasan jee duuba bihi jechuun makaana aduwwihinna jechuudha. فوسطن به جمعا. Fawasatna kaseenan bihi dhukkee saniin jam'an jammaa adawwii jidduu kaseenaniin jee wa dhukkee san ka facaasa. إن الإنسان لربه لكنود. إن الإنسان جين أبو كافر علمنا ما ربك كفر عام نريد به الخصوص طول إنسان عامي دا عام نريد به الخصوص جانيني إن الإنسان علمنا ما جواب قسمات هني. لربه لكنود. لربي جناني جوا ربي ساتي لكنود جتون كفر جين دوبا. وإنه على ذلك لشهيد. وإنه علمنا ما على ذلك أبو كفر سنت لشهيد إفيفو في الرقادة متما فيتيفو في الرقادة. وإنه لحب الخير لشديد. وإنه علمنا ما لحب الخير أبين جالته خيزتي لشديد أكمل جبات هذا جيو. أفلا يعلم إذا بعثر. أفلا يعلم سنمتك كان قدته نبيه إذا بعثر يقاء الحرم ما في القبور ميتان قبروتا خيزتي أولا مهندي يقاء الحرم دبين كان تاتم بيه وحصل يقاء الباف مما في الصدور وأن قلبي نما هند خيس جرو جيبو. إن ربهم بهم. إن ربهم رب إنساني بهم إنسان لخبير جنان بخاد جدوبا. بسم الله الرحمن الرحيم. آية ده. بسم الله الرحمن الرحيم. جل قمني مقا ربي رحمتنا ما قداتي. القارعة ما القارعة. القارعة جناني جيو سوران سورة قارعة جامتي مكية دا آية نسي خدتك. القارعة قيامان قلبي رويتو تاته یہ مبتدا دا. ماليت.